بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأبر المهجلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار، وأدخلنا الجنة دار المتقين والأبرار، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين يا أرحم الراحمين. أيها المستمعون الكرام، أولا أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota Oromoo Muslim Miidiyaa jalatti argamtan hundi keessaniif kan biroo, duraan dursee nageenyi onni irraa burqe isin harka buusiniin jechaa, barnaamija keenya yookaan sagantaa keenya kan torbe irraa sa'a kanatti deemu, seenaa sahaabota rasuula Rabbii keessa, yoo Rabbi fedhe guyyaa hadhaa seenaa gooticha Islaamaa, hayyicha Islaamaa, beekaa Islaamaa, obsaa Islaamaa, seenaa Abdallah ibn Mas'uud kan dhumaa kutaa arfaffaa keessa jira jechuudha. Tanaan dura torbee 2 duratti kan nuti dhaabne qaraatii inni dhaqee Qureeshatti qara'e. Qureesha Makkaa haala jarri gartee Kaabaa jala teettuun dhaqee ka ijallimsanne sun suuraa gachee Suuratu Rahmaan, suuraa gachee Arrahmaan dhaqee irratti qara'e. بسم الله الرحمن الرحيم، الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان، إلى آخر الآية. Obboleessan kee, obboleeyyan kiyya, eega gartee Quraana gartee qara irraa baheen booda ومضى ni darbe, يقرؤها qaraatitti darbe سبحانه وتعالى. Duuba qaraatii inni qara'u san keessatti ni xiinxallite Qureeshni. Qureeshni ni xiinxallite, ictibaara goote. Maaliif jennaan, Quraanni lugaa Arabaatiin waan bu'eefi. وقالت قريش, duuba Qureesh ni jette: ماذا قال ابن أم عبد? Ammaan tana ilmi haadha Abdii maal nurratti qara'e? Maal nurratti qara'e? Maal nu himee nu biraa deemi? إنه إنين كن يتلو نقرأ بعض garii ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. Wanni amma inni irratti qara'e kuni garii waan Nabi Muhammad, garii waan Muhammad irraa barate nurratti qara'e. Wanni amma inni nurratti qara'e kuni jechoota eegasii gateetti من فوق سبع سماوات irraa Rabbiin gattee Jibriiliin isarratti buusu, jecha eegasii gachee Qur'aana كلام الرحمن ta'uu hubatte. Warri Rabbi eegasii xiqqoo qalbii isaanii bahe, qalbii isaanii bane jechuudha. Duuba garteetiin suuraan tun eegasii qalbii isaan dhoofte, warra Rabbi eegasii qajeelluma fedheef. Duuba gartee kanaaf obboleeyyan Islaamaa, ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. لماذا؟ ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Warra Rabbiin gartee سبحانه وتعالى qoma isaanii cufe malee, warra Rabbiin سبحانه وتعالى dhagahaa isaanii gartee duuche malee, warra Rabbiin سبحانه وتعالى argaa isaanii jaamse malee, warra Rabbiin xiinxallaa kenneef ni xiinxallalle xiinxallalle سبحانه وتعالى, warra eegasii ictibaara godhu, warra eegasii Rabbiin qoma isaanii, qalbii isaanii, dhagahaa isaanii, ija isaanii gartee diinii kanaaf banu Rabbiin haa taasisu jechaa, duuban jedhani: وقالوا إليه وقاموا وقاموا إليه, eegasii ni dhaabatan gama isaa. وجعلوا نسينا يضربون وجهه وهو يقرأ حتى بلغ منها ما شاء الله أن يبلغ، ثم انصرف إلى أصحابه والدم يسيل منه، فقالوا له: هذا الذي خشينا عليك يا عبد الله. وقاموا لدابة كما إسات وجعلوا نسينا إيغسي تمت سينا عبد الله gartee Qureeshni gartee kaafirri Qureeshaa jechuudha, munaafinni gartee Qureeshaa. Warri eegasii amantaa hin fudhanne sunni mushriktoonni Qureeshaa dhukkee itti baasanii tuman jechuudha. Fuula isaa kana keessa gadi ciibsanii garteetiin qajeelatti irraa kaasan. Garuu dhayaan akkasitti isaan dhayan suni waa takka gartee itti mul'atu. Waa takka laalaa takka illee hin dhagahu. Quraana Rabbii itibaaraa xiinxallaan qara'uu malee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jecha Rabbiin gartee min fawqi sab'a samaawaatii Nabi Muhammad irratti buuse xiinxallaa qara'uu malee dhahaan garri gartee dhahaan jarri dhooftu sun tumaan jarri dhooftu sun waa takka gartee itti mul'atu ittiin dhagahamu jechuudha obboleeyyan kiyya. Kana jechuun maali? Imaana isaattu guutuudha jechuudha. Imaana isaattu ziqiidha jechuudha. Warra eegasii imaanaan guuttamu Rabbi nu haa taasisu. Waa takka hin dhagayu. Haala gartee jarri tumtuun waan silaa gartee qara waan Rabbi laaffisee haga gartee Rabbiin isaa fedhe takka irratti qara'e jechuudha. Summa eegasiin sarafan gara gale garteetiin gama sahabaa isaatti deebi'e. Haala gartee dhiigni isarraa yaa'uun haala gartee qaama isaa irraa dhiigni yaa'uun gama sahabaa Rasuulaatti deebi'e. Duuba sahaabonni Rasuula Rabbiillee isaan jedhan, faqaaluu lahu isaan jedhanii, haadha alladhii khashiina aleyka, bari kun laal, dhayaan kun, tumaan amni jarri si tumte kuni, ka tanaan dura gartee nuti eegasii sirra siif sodaanne sanii bari. Nama eegasii garteetiin warra kana keessaa gosa laakkayatu, warra eegasii yoo inni tumellee gosti irratti loltu, warra gartee yoo inni gartee miidhamellee gosti gartee ilma keenna mucaa keenna maa miitan jettee eegasii wal qabdu, nama akkasii feene bar tanaan duraayyuu, ati ammoo diddee deemte, waagaa kee argattee jetteen. Faqaala ni jedhe duuba, wallaahi Rabbi kakadhee, maa kaana a'daa'ullah, waan isaanii gartee diinni Rabbi yookaan xalaanni Rabbi waan isaani irra laafaa malee, gama kiyyatti irra laafaa malee garteetiin fi aynin minhum, ija kiyya keessatti hadhaan tana warri sunniin irra laafaa malee hin taane, ana biratti laafoodha jedheen. Dhayaan isaan dhadhayan suni ana biratti laafaadha jedheen. Wa in shi'tum, inumaayyuu yoo feetan, inumaayyuu yoo feetan, sahaabota tiyya, warra eegasii waliin jiru, hiriyoota kiyya, warra eegasii gartee Quraana Rabbii garteetiin kuffaara Qureeshaa, mushriktoota Qureeshaa dhageessisuu feetan hoo, inumaa yoo feetan, ganama inshaalla ammallee yoo Rabbi fedhe itti ganamfadhee ammallee isaan irratti qara'aa, ana biratti eegasii xiqqoodha jedheen, ana biratti laafaadha jedheen. Dhayaan isaan na dhayan suni, tumaan isaan na tuman suni, dhayaan isaan narra roobsan ka gamanaaf gamanaa xiqqaan xiqqaa fi guddaan akkasiin na rukutu suni waa takka illee nan goone jedheen, umaallee hin dhagahu jedheen. Bimithlihaa gadan, yoo Rabbi fedhe, waan hadha irratti qara'e kana, fakkii hadha waan irratti qara'e kana, borullee eegasii yoo Rabbi garteetiif fedhe, yoo lafti bariite, yoo isin deemnaan jettan dhaqee irra qaraa jedheen. Qaaluu, duuba ni jedhaniin, laa laa laa, si gaya, hasbuka, adhaaf si gaya. Laqad, dhugamatti, asma'a gartee dhugamatti asma'atahum maa yakrahuuna, dhugumatti dhageessiftee jirte yaa ilma haadha Abdi, yaa Abdallaha keenna, Abdallah ibnu Mas'uud, yaa Abdallaha keenna, nama galcheettiin eegasii imaanaan guutame, nama eegasii Rabbi beekumsa kenneef hoo, dhugamatti eegati ati goota, gootummaa kan keetiin kan sodaanne, ka ija limsanne, dhaxxa itti qaraate, waan silaa garteetiin dhageessisuu qabdu, waan silaa dhageessisuu qabnu, waan silaa dhagahuu qaban dhageessiftee jirta, waan isaan jibban dhageessiftee jirta, ammaaf si gahaa, ittiin deebi'in jedhanii, si gaha jedhanii. Duuba Abdallahan goota akkanaati. Gootummaa isaatiif barka'ee dhaqee bara. Eenyumatu gartee nu keessaa gartee dhaqee mushrika eegasii gartee Qureeshaa Quraana dhageessisa jennaan, Abdallah ibnu Mas'uud lafaa ol kahee ana dhageessisaa jedheeni bara. Duuba sihii miti, nama eegasii sahaabaa gartee nu waliin jiran kana keessaa gosa laakkayatu. Ka eegasii warri isaanii garteetiin ardaan isaanii, gosti isaanii achi keessa jirtu. Kayoo eegasii gartee ilmi isaanii miidhame garteetiin kaatee eegasii gosti garteetiin irratti loltu. Ka eegasii irraa dhoowwan, walirraa dhoowwan, tokkoof tokko hilanii, nama akkasii feena malee si'ii miti jetteen. Duuba hin dide, didee itti qajeelee eegasii gartee Qur'aana Suuratu Rahmaaniin waan Rabbi isaa laaffiseef haga Rabbi isaa fedhe irratti qara'ee biraa deebi'e jechuudha. Abdallaan goota akkanaati. Gootummaa isaa kenne Rabbi isin haa kennu. Gootummaa Abdallahaaf kenne, beekumsa Rabbi garteettiin Abdallah ibn Mas'uudii kenne nuuf haa kennu jechaa. Aashaan duuba ni jiraate Abdullah ibn Mas'uud ila zamanii kilaafa haga eegasii mootummaa Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu haga achii jiraate jechuudha. Eega gartee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gara aakiraa deemanii Abubakritu eegasii garteetiin khilaafota garteetiin bakka bu'aa fudhatee, eega gartee abbaan Bakri deeme Umartu fudhatee, eega Umar ganna 10 wayhi bulcheen booda Usmaan ibnu Affaan fudhate, haga gartee mootummaa Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu haga achii garteetiin Rabbiin ni jiraachise jechuudha. Falammaa marida, wagguma dhibame, dhibamiinsa eegasii du'aa jechuudha. Dhibamiinsa eegasii sababaa gartee dhibamiinsa saniitiin kaduuti itti geette, jaa'ahu isatti dhufe duuba Dunnureyniin isatti dhufe, saahibni nuura lamaa Usmaan ibnu Affaan, soddaan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, kan maleeykaan Rabbii saalfattu suni isatti dhufe, aa'idan isa gaafachuufi, dhibee isaa irraa gaafachuufi, akkam akka gartee keessa jiru, akkamitti akka bule, wayyaa himu hin wayyoofne, akkam godhuu qabna, maal gartee isaa godhuu qaba isa gaafate. Duuba gartee itti dhufeetiin akka gartee namni nama dhibame gartee gaafatutti jechuudha. Faqaala lahu, duuba isaan jedhe Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu, maa tashtakii yaa abd yaa gartee Abdallah ibnu Mas'uud, mee maal himatta dhukkuba kan kee irraa, mee maal himatta, eessas si dhukkuba, mee akkam jirta, akkam si jira gartee dhukkubni dheerraa gaafannaan, qaala dhunuubi jedheerra. Maal himatta jennaan, dilii kee himadha jedhe, dilima kee himadha jedhe. Waan biraa hin yaadne, laal, dilii yaade. Qaala, duuba ni jedheen gartee Usmaan ibnu Affaan, wamaa tashtahii, garteetii mee maal feeta, mee maal feeta, dhugaatii irraa, nyaata irraa, mee maal feeta, maal lubbuun tantee feeti? Akkuma garteetiin namni nama dhukkubu gartee gaafatu, mee maal feeta, aanan feetamu, bishaan feetamu, nyaata garteetiin akkamii feeta jechaa irraa gaafate inni. Duuba gartee maal jedheen inni? Qaala rahmatu rabbii, rahmata Rabbii fedhaa jedheeni. Maal hawwita jennaan, wamaa tashtahii, maal hawwita jennaan, rahmata Rabbii hawwaa jedheen. Duuba gartee inni kan itti fedhe ammoo, mee maal hawwita, waan dhugan irraa, waan nyaatu irraa, waan silaa gartee namni garteetiin dhibamu kun wanni gariin hin tahuufi, gariin gartee aanan hin tahuuf, garii bishaanitu ta'a, ka bishaan hin taaneef aananitu ta'a, yookaan furuuta kuduraa gara garaa yookaan daawaa gara garaa kanarraahi. Duuba inni maal hawwita jennaaniin, rahmata Rabbii hawwaa jedhe gachee Abdallah ibn Mas'ud. Qaala, duuba ni jedhe ammallee Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhu, egatii siif ajajuu jedheen, alaa aamuru laka, siif ajajuu jedheen yookaan siif ajaja jedheen, bi'axaa'ika alladhii imtana'ata an akhdhihi minzu siniin, qabeenya kan kee kan eegasii qooda kan kee kasiif tanaan dura eegasii gahu, ka eegasii gartee subhaanahu wa ta'aalaa tanaan dura garteetiin loloota gara garaa keessatti ka silaa eegasii haqqii ati qabdu, damooza kan kee, kennaa eegasii siif kennamu irraa ka kanaan dura ati didde sani, amma eegasii san sii ajajaa jedheen. Qaala laa haajata lii, hajaan itti naaf hin jirtu sanitti jedheen. Ammallee duniyaa gartee nu bira jirtu sani fudhadhuu jedheen. Hajaan itti nuuf hin jirtu yaa Usmaanii kiyya jedheen, hajaaf itti naan hin jirtu yaa Usmaanii kiyya jedheen. Dhiirti akkanatti duniyaa ofirraa fageessiti, ilaali, duniyaa ofirraa fageessiti dhiirti. Subhaanahu wa ta'aala, warra eegasii tanaan dura sahaabota keessaa duniyaa eegasii galcheetiin Umar ibnu Khaxxaab ergeefii jennaan, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhee, akka waan gartee gubbaa irraa gartee bakakkaan horii itti gadi buutetti eegasii galchee irraa baqatee jira jechuun. Obboleeyyan kee sahaabota Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam, sahaabonni Rasuula Rabbii ridwaanullahi alayhim ajma'iin, duniyaa irra ganda akiraa fedhatan, duniyaa irra ganda eegasii boruu san filatan, ganda kana irra ganda akiraa filatan. Ganda santu ganda eegasii caalaadha, ganda santu ganda abad jechuu beekan. Warra eegasii gachee mana isaanii ka boruu tiif dalagatu Rabbi nu haa taasisu. Hajaan itti naaf hin jirtu jedheen. Yoo hajaan itti siif hin jirre yaa Abdallaha kiyya hoo laa haajata lii bihi jedheennaan qaala yakuunu libanaatika min ba'dika yaa Abdallaah eega gartee ati deemteef dunyaan tun ilma dubartoota tanteetiif ilmaan darteetiif haa taatu shamarran kan keetiif haa taatu jarri itti haa fayyadamtuu jedheen Kanaafuuyyuu sii ajaja, yoo atillee eegasii daarul aakiraa deemte yookaan garteetiin asirraa deemte ijoolleen tantee ta shamaraa fudhattee itti haa fayyadduu jennaan laalaa. Qaala duuba ni jedheeni. Atakhshaa alaa banaatil faqra sila yaa Usmaanii kiyya. Shamarran tiyya irratti ijoollee dubaraa tiyya irratti hiyyummaa naaf sodaattaa jedheen. Ijoolleen tee hin hiyyoomattuu jedheen. Hiyyummaaf eegasii jarri wal hin dhaqqabdu jedheen, wal hin argitu jedheen. Maaliif jennaan inni aniin kun amartuhunna isaawwan saniin ajajee jira an yaqra'a akka isaan qar'an kulla leeylatiin cufuma gartee halkanii suuratu gartee suuratal waaqi'a akka suuraa waaqi'aa halkan mara gartee qara'an isaan ajajee jira jedheen. Ilmaan tiyya ta shamarranii, ijoolleen tiyya ta durbaa suuraa eegasii waaqi'aa haffazanii jiranii, qomaa qabanii, waa takka eegasii hiyyummaa hin sodaatini ijoollee tiyyaaf jedheen, shamarran tiyyaaf jedheen. Wa inni aniin kun sami'tu dhagahee jira rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam yaquulu ka jedhu dhagahee jira. Man qara'a inni qara'e gartee siin suuraa waaqi'aadhaa. Man qara'a alwaaqi'a kulla laylatin lam tusibuhu faaqatun abadan. Man qara'a inni eegasii qara'e suuraa waaqi'aadhaa cufa eegasii halkanii keessatti kan qara'e lam tusibuhu isan tuttu hiyyummaan abaditti isan tuyxu jecha rasuula rabbi irraa haffazee jira Rasuula Rabbi irraa sallallahu aleyhi wasallam dhagahee jira. Ujoolleen tiyya eegasii Rasuulli Rabbii gartee dubbatee jira wamaa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuha. Allahu akbar. Duuba wanni Rasuulli Rabbii jedhe dhugaadha. Rasuulli Rabbii akkanumaan ofirraa kaasee nama waa dubbatuu miti. Duuba eegasii Rasuula Rabbii irraa sallallahu aleyhi wasallam dhagahee jira ujoollee tiyallee itti ajajee jira ujoolleen tiya halkan cufaa suuraa waaqi'aa eegasii qaraatee bulti. Kanaafuu iyyuu hiyyummaan abadittuu isan tuyxuu isaan hin tuyxuu jedheen. Maaliif jennaaniin durummaa eegasii gartee lubbuu isaaniittu eegasii nafsee isaaniittu durummaa durummaa dhaya malee hiyyummaa hiyyummaan dhooftu. Ganda aakhiraa kanaaf hajaa hin qabani. Lubbuun isaanii eegasii dureettiidha adunyaa irraa. Lubbuu isaaniittu dureettiidha. Hin haafayan jechuudha jiruu addunyaa tanaaf. Haafaya jiruu addunyaa hin qaban. Cinqii jiruu addunyaa hin qaban. Jiruu addunyaa tana keessatti eegasii gartee subhaanahu wa ta'ala daantaa hin qabani, hajaa hin qaban. Hin yaaddahan jechuudha. Kan isaan yaaddahaniif Wanni isaan gartee ganamaaf galgala itti yaaddahan ganda aakiraa saniif. Ganda eega seenanii deebisni hin jirre saniif yaaddahan malee cinqii addunyaa tana hin qaban. Bolola addunyaa hin qaban. Yaanni isaanii aakiraadha. Deemsi isaanii aakiraadha. Taa'an gartee waan aakiraa yaaddahan. Deeman waan aakiraa yaaddahan. Galgala eegasii dukkana qabrii san yaaddahan. Deemsa eegasii siraaxaa san yaaddahan. Imala eegasii fagoo saniif siinqeffatan malee waan biraatiif hin yaaddoftu sahaabonni rasuula rabbii ridwaanullahi alayhim ajma'iin. Duuba walamma aqbala alleyl wagguma eegasii halkan as garagale Allahiqa Abdullahi ibn Mas'uud Abdullahi ibn Mas'uud dhaqqabee jira gartee rabbii isaatti jechuudha. Haala galcheetiin walisaanuhu arrabni isaa ratbun bidhikrillaahi haala eegasii arrabni isaa rabbiin zakkaruun haala arrabni isaa jiidhaa taheen haala arrabni isaa eegasii rabbiin zakkaruun haala arrabni isaa quraana rabbii qara'uun Haala eegasii arrabni isaa eegasii garteettiin Rabbii isaatiin wajjin jiruun gara fuula aakiraa deeme yaa obboleeyyan kiyya. Sahaabonni Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam ganamaaf galgala yaanni isaanii Qur'aana. Ganamaaf galgala garteettiin Qur'aana wajjin eegasii gartee shaagalaman. Zikrii wajjin shaagalaman. Addunyaa irraa hajaan qaban. Akkanatti deemti, akkanatti milkoofti subhaanahu wa ta'aalaa. Warra eegasii uduu arrabni isaanii Qur'aana qara'u, Uduu arrabni isaanii zikrii gartee ittiin dubbatu, uduu arrabni isaanii gartee ittiin kheyrii fi waan kheyrii yaadu, waan kheyrii dubbatu, gama eegasii aakiraa godaanu Rabbi nu haa taasisu. Jajjabaadha, insha Allahul baarii. Warra eegasii gartee itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Seenaan keenya ka Abdallah ibn Mas'uud asirratti xumurama. Insha Allah akka gartee seenaa birootiin walitti deebinutti hadhaaf kanumaan golaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.